ሲጋ ህልክ ጂኻ Nama arrabsuudha ati bee. Yaa Rabbi jechuu fedhi. Yaa Rabbi bahara nu dabarsiidha. Ati hoo beekaa akkamitti? Ati hoo yaa Rabbi jaartii bareeddu naa kenni. Rabbiin tokko Jaartii meeshaa gammachiisu. Meeshaa qabdu. Meeshaan qabu inni. An jaartii toon harkadhe haala kana Islaama Muhammad tan namni hin tuqin. Kan namni hin tuqin akkam gaa? Tana qabdu haala. Ta meeshaan si hadiidiya. Meeshaan si tan tuqamin tana gaa meeshaan si meeshaan si laattiitu dhagaa. Saafii mana akkatti nu himale. Akka nu himaletti edituma dhiifte jiran. Editi yoo akkama dhiifte jiran. Gide qaayimullee akkana dubbattee nu himte. Meeshaan si dhugaa jettu hin tuqin dhugaa jettu akkam akkam gaa? Meeshaan si hadiiditu. Abdi maqaa yaamu abdii sun beekama. Abdii. Boos boos sheen sadii qabati. Hin tuqin dhugaa jettu. Meeshaan si gidee hin tuqamin ni dhiisifta. Meeshaan si ni dhiisifta gidee hin tuqamin hadiida dhiifama. Edenni kun akkami akkanuma edede dhiibu jechuudha. Akkas jechuudha meeshaan si. Maalitti maalitti maalitti? Maalitti maalitti? Waan san waan. Laa abdii ati waa ati waa. Kaayyoo Taa kan beektu. Kaayyoo fuudhuuf feetu maali? Kaayyoon fuudhuuf feetu. Maaliif fuudhuuf karoorfattee? Maaliif fuutaa? Maaliif si barbaachise? Wani fuudhuuf wanni si barbaachisu. Uuma sani haa ta'u. Uuma saniitu. Alaabaa biraa qabdu. Waalaa wanni san bishaan jannataa keessaa waa xiqqasho hanqafii bishaan jaalladha. Hanqasii dhabitti jee jira ati ni gisee nu himu. Akka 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 akka. Ni gisee jiru. Maal ta'e? Waan san akkanatti firii jannataa takka hanqafii jannataa takkaa ta'u biyyaa dhabka isa jee jira jira waan san. Hadiiraa keessa moo tadhalaa? Teessee hafe bara. Teessee hafe. Ati maaliif si barbaachise bee? Hadiiraa. Tadhiiraa isaa tadhiiraa Hanqa firii boqqolloo ti moo tadhiiraanis? Firii boqqolloo. Hadiiraa bishaan jaannamaa keessatti buute. Sheetichee kana jee ati homaa itti as deemin kaa achi deemte. Eessi. Ati hoo ati mun fakkeenyaaf beektaa wanti sun daqiiqaa 5 keessatti akka nama jannatti seenee beeti. Akkas. Akkasimi. Anammoo wayiin takka arge. Beebee fiite takka an argine gisiin takka fuudhe maal jaartii tiyya. Bikka isiin deemtuu jala deema. Maaliif ni shakkita? Ni fadhagaa. Fadhicha keessa. Waan agarre. Innaan fadhicha keessa waan walitti lafaan hin ta'in jettee si Lama muka buutiin. Muka buutii gadi taa'in jeebii si jaajaa lama. Bagaa bikkattii isaaf kan jannataan ta'e. Qottoo qottoo deemaadhe. Maal Qottoo deemaadhe gala. Waa oolan duune. Qottoo deemadhe. Allah Allah. Takka gidi buute jaartii bar jaartii namni jaartii numaa waan san takkaan harkin gidi waan san takkaan harkin isii san namni hamaan kaadha eeguu taa'in eegi takka arge jaartii jalaa una bu'aa lafan taa'in jedhan. Muka buute. Ugo buute akka jedhanii lakkama gaafite inni takka jedhu inni gadi shakkeetu laal irraa homa uffatu. Dhagee qabdu haadha. Ta meeshaan si hadiidiya. Meeshaan si tan tuqamin tana gaa meeshaan si meeshaan si laattiitu dhagaa. Saafii mana jiran akkatti nu himale. Akka nu himanitti edituma dhiigdi jedhan. Editi yoo baa kan akkama dhiigdi jedhan qaayimillee akkana dubbattee nu himte. Osoo meeshaan si gahetu tuqna gahetu akkam akkam kaa. Meeshaan si qaadisitu. Abdi abdi maqaa yaamu abdii sun beeka. Alma abiyyo. Boosos sheensa dubbii qabati. Hin tuqna gahetu. Meeshaan si. Hanqafii biyyiin jaalladha. Hanqasii dhabitti jee jira yaa. Ati ni gisee nu himu. Akka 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 akka. Ni gisee jiru. Maama ta'e. Waan san akkanatti firii jannataa takka hanqa firii jannataa takkaatu biyya dhabka isa jee jira jira waan san. Hadiiraa keessa motanidha. Teessee hafe bara. Teessee hafe. Ati maaliif si barbaachisame? Hadiiraa. Tadhiiraa isaa tadhiiraa Hanqa firii boqqolloo itti goota dhiiraanis. firii boqqolloo. Hadiiraa bishaan jaannamaa keessa tuute. Sheetichee kana jee ati yoo maatanii. As deemin kaa achi deemte. Onneen tanaatti Si gaa hirki jiha. Namaa rasuula ati bee. Yaa Rabbi jechuun kadi. Yaa Rabbi bahara nu dabarsida. Ati yoo bee baakabte. Ati yaa Rabbi jaartii bareedduu naa kenni. Arabbiin tokko biyya jaartii bareedduu Jaartii meeshaa gammachiisu. Meeshaa qabdu. Meeshaan qabu inni. An jaartii toon akkadha haala kana Islaama Muhammad sana namni tokko inni Kan namni tuqin akkam gaa? Eessi. Ati yoo ati mun fakkeenyaaf beektaa wanni sun daqiiqaa 5 keessatti akka nama jannatti seenee beeti. Akkas. Akkasimi. Anammoo wayiin takka arge beebee biitti takka an argine gisiin takka fuudhe maal jaartii tiyya bikka isiin deemtuu jala deema. Maaliif ni shakkita? Ni fadhagaa. Fadhicha keessa. Takkaan agarre. Innaan fadhicha keessa waan walitti lafaan hin taa'in jettee si Lafa muka buutiin. Muka buutii gadi taa'in jeetii si jaajaa lama. Bagaa bikkattii isaaf kan jala taa'e. Qottoo qottoo deemaadhe. Maal Meeshaan giseen tuqamin ni beeksifta. Meeshaan ni beeksifta giseen tuqamin hadiida dhiiga. Amma edenni kun akkami akkanuma edede dhiigu jechuudha. Akkas jechuudha meeshaan. Maalitti dhiibu? Maalitti maal dhiibu? Maalitti maal dhiibu? Waan san waan. La abdii ati ati waa ati waa. Kaayyoon Taa kan beeti. Kaayyoon fuudhuuf feetu maali? Kaayyoon fuudhuuf feetu. Maaliif fuudhuuf karoorfattee? Maaliif fuutaa? Maaliif si barbaachise? Wani fuudhuuf wanni si barbaachisu. Uuma sani haa ta'u. Uuma saniitu. Alaabaa biraa qabdu. Walaa wanni san bishaan jannataa keessaa waa xiqqaa.